Kana dhageessanii tuulaata. Bar tokko jedhan mootiitu daawwannaadhaaf ba'e jedhan. Akkuma inni mana isaatii ba'e adeemuu jalqabeen harmeen tokko qoraan baatanii karaa irratti itti dhufan. Mootiin kunis argee garaansaa baay'ee raafamee fi konkolaataa isaa dhaabsisee warra isa eeganiin dhaqaatii harmee kana mootiin maal akka inni isiniif godhu barbaaddu jedhaa gaafadhaa jedheen. Jarris dhaqanii akkuma mootichi jedhe maal akka inni isiniif godhu barbaaddu isiniin jedhe mootiin jedhaniis itti himani. Harmeen kunis deebisanii yaa ijoollee ko ani homaa hin barbaadu akka isaan mana koo dhufan duwwaan barbaada jedhaatii itti naaf himaas jedhani. Warri ergamanis dhaqanii akka isaan mana koo dhufaniin barbaada isiniin jedhanii mootiitti himani. Mootiinis tole jedhee mana galee gara mana harmee sanaa deemuuf murteesse. Kanaaf dursanii gara mana harmee sanaatti namoota ergani. Namoonnis yeroo dhaqan karaan mana harmee sanaa geessu konkolaataaf mijataa waan hin taaneef konkolaataan hin galu. Kanaaf karaa konkolaataan irra adeemu gara mana harmee sanaattis baasani. Maaliifis mootiitu gara mana isaanii dhufa waan ta'eef yeroo mana harmee kana bira gahanis manni harmee kanaas citaadha. Kanaaf immoo mootiin kanatti dhufuu hin qabu jedhanii manichatti qorqoorroo bareedaadhaan ijaaranii taa'umsa bareedaas galchanii mana sanaaf waan barbaachisu hundumaas guutanii mootiinis in dhaqe. Harmeenis akkas jedhan. Yaa mootii utuu isin gara mana koo hin dhufiin dura manni koo citaa ture. Karaan irra adeemus hin qabun ture. Mana koo keessas waan tokkollee waan irra ta'an hin qabun ture. Amma garuu isin gara mana koo waan dhuftaniif wanti kun hundinaaf ta'e. Mana kootti karaan ba'ee manni koo qorqoorroon naaf ijaarame. Waan inni irra taa'uuf meeshaan garaa garaas naaf bitame jedhanii hin galateeffatan. Kadhata harmee kana argiteettaa? Utuu birrii kadhatanii birrii gaafuma sana harkaadhuma ture. Jireenya isaanis geddaramuu hin danda'u ture. Garuu isaan mootiin akka mana isaanii dhaquus kadhatan. Waan hundumaas argatani. Argitaniittuu Yesuus mana keessan hagalu malee wanti hin geddaramne hin jiru. Ati garuu waan kadhattu adda baasii beeki. Egaa kun ergaa jabduu of keessaa qabdi. Namoonni miidiyaa kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan hiriyoota keessaniif qoodaa. Kun miidiyaa isin jaallattan miidiyaa keessan madda odeeffannoo gonfoo miidiyaadha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa.